Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboloowwan kiyya ganda qabrii jirra. Mucayyoo tana kalee awwaalanii magaalaa Roobeeti. Lulluqqii lulluuqqattee nagahumaan obboroo wayita kaasan hin jirtu. Wallaahi wabillaahi obboroo wayita kaasan hin jirtu. Nagahumaan lulluuqqatte. Uma takka illee hin dhukkubsan. Mucayyoo waggaa 14ti. Kutaa 8 baratti. Nagahumaan lulluuqattee warra waliin ammoo tiniin iraatallee nyaatanii gaduma rafanii wayita ammoo tiniin obboroo kaasan isiin hin jirtu ganda akiraa deemte. Rabbiin quraana keessatti illee ruuhii hafuu qabdu achumatti hambisna ta hafuu hin qabne ammoo tiniin gad ergina Rabbi jedha. Isinii gala moo isin hin galu? Kanaaf Rabbi sii haa araaramu. Rabbi sii haa araaramu. Gurgudda to'i keessa jira ammoo ganda kana keessa. Filan ciciisa laala gurguddaan asii achitti mul'ise gara gara qabrii kenni. Fila laala waan isin jedhu mee qaba. Qabriin lamaan wal bira jirtu tun wal quban qabdu. Wal quban qabdu mana addaati. Mana biyyeeti. Mana bofaati. Mana jawweeti. Qabriin tun homa lama. Takka jannatuma takka azaabuma. Ruuhii irrallee hin fidama jedhan azaabni kun. Isii ruuhii gubamoo jasada gubataa waan jedhu keessatti wal dhaba warri ulamaa'ii. Ruuhii gubata moo jasada gubata? Warri gariin ruuhii gubata jedha. Warri gariin jasada jedha. Dubbiin bareen ruuhii fi jasanni illee gubata. Warra ibiddaa yoo ta'an. Taaraa ibiddi ruuhii irra fidama taaraa takka. Taaraa takka ammoo tiniin jasadarra fidan jedhan. Ruuhii warra ammoo tiniin mu'minaa illiyyiiniyan keessa jirti. Qaamni e jira. Kontaaktii qaba jedhan walitti. Achuma jiraachuu waliin ruuhii warra illiyyiina warra jannata achi jiraachuu waliin kontaaktii qaba jedhan. Warra ammoo tiniin ibiddaa lafii sijjiin ardii torbanii gadi jirti jedhan. Achuma jiraachuu waliin qaama biyyee jala kena jirtu waliin kontaaktii qaba jedhan akka waan mabraatii qoxaarii achii bananii. Waliyaadu billaahi. Warra jannataa Rabbi haa godhu. Mucayyoo tana warra jannataa Rabbi haa godhu garana nyaatte. Mee qabrii ishee Sa'id illee hin argina. Achi keessa jirti mee achi keessa mul'isi. Mee waliin deemnee laalla qabrii Sheekh Sa'id illee. Qabrii Sheekh Sa'id Abubakar asumarraa waliin laalla ka. Nama hedduutu ganda kana jira. Sheekh Sa'id Abubakar, Sheekh Saafii fa. Isinii galaa isinii gala Sheekh Abdulaxiifiin fa. Sheekh Abdu Sabuuriin fa. Haa asuma jiran. Haaji Abdul Jabbaariin fa warra maandisaa. Isinii gala moo Haaji Abdiin fa. Haa Haaji Muktaariin fa. Abbaa keeree. Haaji Muktaariin fa. Abbaa qabeenyarra. Sheek Waliyyii fa. Sheek Zubeeyriin fa. Sheek Haaji Zubeeyriin fa. Ganda kana jiran. Haaji Aloo fa. Allahumma salliin alaa Muhammadin. Wasallim yaa Rabbiin alaa Muhammadin. Adada maa kaana wamaa sayakuunu fil abadi. Asuma ciciisa. Mee shabrii Sheekh Sa'iid Abubakarii keennaa bira ammoo itti hin geenna. Rabbi isaanii haa araaramu. Mee asuma deema. Kanuma ciciisa gandi kun udume. Ganda kana keessa nama jira bara kulliin isaa nama sin ol. Kunniin marti isaa nama. Jasad bareeda jira boqoo babbareeda ay jala jira dhiirarraa dubararraa ulamaa irra. Kalqiin guurame ay jira bata jaran. Kottu mee. Akkasiin deeman. Achi ciisaa bar kalqii. Isaa maal taate? Aidanii. Kulliin nama kaa keessa jirtu nama abboo namatu awwaalan. Yoo qabriin isaanii asiin taate. Kinooti qabrii ishee Sayyida Abubakar. Yoo malli hin jiraatiin qabrii ittiin gahuuf jecha yoo karaan hin jira. Ila kinoota. Isii tana qabriin ishee Sayyida Abubakar. Inoo laal maqaan illee hin jira. Sheekh Sa'iid Abubakar. Kanatti ol ishee jechuudha. Mul'ataani. Sheekh Sa'iid Abubakar qabriin isaanii tan. Asiin illee nama awwaalame beeka maddii isaanii sanii illee. Warra Haji Muktaar Fillafii ta'eennan warra madaabaraa duraan gurguru. Haji Seeyfuu. Haji Seeyfuun kiinnu achi. Sheekh Sa'iid Abubakar tana Haji Seeyfuun qabriin isaanii tana. Sheekh Sa'iid Abubakar tana kino. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi isaanii haa araaramu. Kun marti nama. Ila kinoo garanaan faa Haaji Abdi jira. Achiin ammoo tiniin laal nama meeqa jira. Sii galama siin galu. Ah. Shee Abdurahiimiin fa'a jira garasi. Shee Ahmad Wachoo fa'a jira kiinno. Ka dheengadda du'an. Rabbi haa araaramuuf ummata kana mara. Abbaa qabeenyaa hedduutu ai jala jira. Warra barate hedduutu ai jala jira. Aalima hedduutu ai jala jira. Rabbi isinii haa araaramu kaa nullee nu dhufne. Warra ammoo tiniin qabriin jiituu fi goydu Rabbi haa araaramu. Warra barzaafiin irratti bahe, warra shookaan irratti bahe, warra ammoo tiniin qoreen irra bahe, warri buchaan irra bahe Rabbi haa araaramu. Haadha teenna bareeda ai jala jira. Abbaa keenna bareeda ai jala jira. Maraafuu Rabbi haa araaramu. Gandi kun guutame. Qabriin ammoo tiniin magaalaa Roobi bara guuttamte. Ta achiillee guuttamte. Ta Sheek Fadii keessa jiran guuttamte ijaaramte. Tunillee amma ta qeeraa tunillee guuttamte. Qalqiin guuttame asuma keessa jira. Biyyema biyyee irra deemaanullee kalqiin kun marti ammoo tiniin qulfii makiinaatiin hin dhufu. Uffata ammoo tiniin uffatee hin dhufu. Uffata ammoo abjadii san malee. Uffata ofiillee dhiisee, mana ofiillee dhiisee, niitii bareeda ofii dhiisee, qulfii makiinaa dhiisee, gariin ammoo tiniin laal abbaaf haadhaan ay jiran, ijoollee yatiima ofii dhiisanii ay jiran. Rabbi isaanii araara. Rabbi isaanii araara. Warra jannataa Rabbi haa godhu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.